Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maaltu deemaa jira dhiyoo tana? Maaltu deemaa jira? Waan ajaa'ibaa. Akka jaan maammaaksatti uummanni keenya rabbi hamtuu haa fiduu jambala. Maaliifi jennaani firaa fi diinaan adda baraa jee jenna. Firaa fi diina akkamitti adda bartare? Yeroodhaa hawaasni rakkatee asi qabamee jiru odoonii fi garaa keessallee yookaan qalbii isaa keessallee jimaan haaraami jechuun jiraatte arra maaliif fi as bahee gammadamee akkaan if wallaalee namni mootummaan keenya haa barakatu kan akkana godhe kan akkana godhe esh yaa akhi maaliif akki kun barbaachise? Saniif mee waan naannoodhaan wal hin qabsiisinaa. Ganda naannoon tunii fi tun walirra duuluudhaan wal hin qabsiisinaa. Dhimma jimaa qofarra dubbadhaa. Warri hin beekne caljaa dhaggeeffadhaa. Ka beeku immoo waan dubbattan addaan baafadhaa. Nuti eega dubbiin tun kaateen boodatti toolfattanii bareeffattanii hin dubbanne. Odoonii fi namni meeqaa meeqa maaliif ustan maaliif ustan jedhu. Maaliifif kabbir kabbir jechuudhaa jira. Guddaan keenya haa dubbatu ulamaa'iidha qabna nu keessa jiranii haa nu dubbatanii jenne. Arra nama aalima guddaa biyya teenyaa kan guyyaadhatti bilbilitti bilbilamu waa'uma jimaa kana waa'uma jimaa kana xiqqoo malee haaraami jechuu akka waan qaraasisuu barbaadanii akka waan nuu ja'ii jechuurraa barbaadanii eenyu beektu asumaaniin isinii dhiheessaa isinuu odoonii fi hin dhiheessine laata eenyu fide jechuun keessan hin oolamu sheeka keenya sheeka sheekaniitii wajjiniin turtii gaarii. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Obboleeyyan Islaamaa kafoodaa kanaan na agartan, warra biyyaatii fi haalaa iddoo haa taatu, ummanni Islaamaa wanni beekuu qabdan waan xiqqoo takkaan haasa'uudhaa deemaa. Waani isiin kulliin shay'ii beekomsatti haajamti. Akka ja'an nabiin alayhi salaatu wassalaam: "Man calima shay'an falyaqulhu, waman lam ya'lam falyaqul Allahu a'lamu, fa inna min alilmi," ja'an, "an yaquula Allahu a'lamin." Waan beekan ni ja'an, waan hin beeyne immoo Rabbii beeka ja'an. Waan hin beeyne Rabbii beeka jechuun beekumsa Rabbii qooduurraayi. Inni kunilleen kawaa beeku ta'uurraayi. Gama Rabbii irkisuun kuni beekumsarraayi. Inni waa halaal godhu kan waa haraam godhu huwa Allahu azza wa jalla, Rabbii guddaa. Jimaa hoggaaniifi taate afaan Arabaatitti qaatii ja'ama. Duuba namoonni yoo waan hubatan irraa haasaawan gaariidha ta'a. Waan hin beekne Rabbii beeka yoo ja'an beekumsa Rabbii qoodu taha. Ifiifillee eega Rabbii qoode beekaa ja'ama. Suniifuu wanni niin jiru ammoo irra hodduun namaa waan keessa siidhaan hubatin, waan yaqiina siidhaan qabnetti hodduu dhiibachaa if rakkaa jiran. Sun immoo Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam akka ja'an: "Wamaa ana min almutakallifiina," ja'an. Ani waan hin beeyne jechutti nama if dirquu miti ja'an. Waan hin beeyne jechutti if dirquun hin barbaachisu. Ammaas hogguu ja'an ulamaa ballamaa irra jira hogguu ja'an, ulamaarra ballamni jiru Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam akka ja'an: "Al-ulamaa'u warathatul anbiyaa'i." Ulamaan bakka nabiyyootaa dhaabbatti. Dhugaadhaa ballamni nurra jira. Ummata keenya halaal qabsiifnee haraam irraa dhorkuun nurra jira. Ummata keenya aqiidaa haqaatillee barsiisuun nurra jira. Edoo aqiidaa Rabbii edoo guyyu tokkollee hin dubbanne jimumarraa dubbanna yooniifi ja'an, wallaahi waan ajaa'ibaati. Ammaa soggaaniifi dubbatan. Amma jimaa biyya teenyaa oggaanii fi ashoorritti guddate. Islaamni biyya teenyaa Rabbiini jira, eega Rabbiiti ammoo qabeenya isaaniitiin jiran, qabeenyi isaanii jimaa kana fa'aadha. Ammoo balaan silaa Islaamatti buute nama yaachisuudha qabdi. Waan itti gammadan hin qabdu. Oggaanii fi ja'an maal ganaadha, ashuura, baala baala waraqa baala baalatti garaaba garaabatti mootummaan irraa fuudhuu jiraatte yoggo ja'an jechaan jecha ulfaataadha. Nama ulamaa irratti hin bareedu. Balaa Islaamaatti gammaduun hin barbaachisu. Lammeessaadha ammaas oggaanii fi ja'an nama diinii dantaa hin qabne. Nama aakhiraafis dantaa hin qabne. Isaaniitiitu muka kana fayyadataa hogga ja'an. Wallaahi haadhaa qowlun jecha Islaamni jechuu hin dandeenye. Jecha kijibaati. E hammam namni hammam aakhiraa barbaadaa, hammam aakhiraa barsiisaa, nutimma ani amma hammaan kitaaba nama barsiisu amata 50n ejja. Yookaan 48, 49 fa'aan ejja. Duuba ammaas ummanni keenya jiruun isaanii eega Rabbiiti, qabeenya isaaniiti. Ammoo qabeenyi isaanii jimaa kana fa'aadha. Amma namni kana ji'u kan waan akkanaa babal'isu edoonii fi silaa wanni dubbatan gurguddoon hoddummaataa jirtu. Rabbi beekuufaa, Rasuula beekuufaa, amantii baruufaa edoo wanni gurguddoon tun jirtu. Jimaan aakhiraa jannata nama dhoorka jechuun wallaahi waan dhugaarraa fagooti. Rabbi haa qaceelchu jenna. Rabbillee ni kadhannaafi yoo qaceelaniis qaceelanuuhi, yoo qaceeluu baataniis isaanumaa fi Rabbi isaaniitiin wal beeka. Walaakin waan akkanaa ulamaan biyya takkaa waan akkanaa odeessuun faallaa ulamaadhaa deemuun waan tokkummaa namaa diigurraayi. Waan obbolummaa namaallee nama jibbisiisurraayi. Akkuma firaqni gama lamaanii wanni firaqa ijaarame, namni firaqa ijaarame hundi gama lamaanii wal kafarsiisu. Takkaahuu warra bida'aa wal godhu, takkaahuu faasiqa wal godhu, jimaa jecha akkas taati dubbiin. Namni wayiin dubbadhaa dura maaliin dubbadha je'ee garaa isaatiin yaa'ii tahee garaa isaatiin yaa'ii tahee taa'ee waan dubbatuchi booda as baasee dubbatuudha qaba. Hancufa afaan nama jiruu garii yoo tufan garii ni liqimsan. Hunduma tufna yoo ja'an afaanii nama goggoga. Hunduma liqimsina yoo ja'an ni loociyyaman. Tanaafuu wanni niin cimsee jalaa gubbaa muree ummata keenyaa dhaamu waan jannu ta dhiifnu haa gargar barru. Ammaas haa wal kabanyu, haa wal kabanyu, wal jala haa yaanu, haa wal nasiifannu jechuun haa waliin marihannu, wani Rabbal Aalamiinaanu walii marihadha, waliin marihadhaa wanni ju'uuf marii wayi tolchiti. Oromoon akka ja'an hafuurri immoo mariidhaan bahe hin ajaa'uu ja'an. Nabi Muhammad akka ja'an maa nadima man istashaara ja'an. Namni wal mari'ate inumaan sheenaa'uu ja'an. Tanaafuu wanni niin dhaamuuf ulamaa teenyaaf. Warra wahiin beeka je'ee waa dubbatu. Waan dubbattan ulamaarra fida'a, wajji haa laallu, haatti wal quba qabaannu, hujjaan haa wal amansiifnu, waan jiruun haa wal amansiifnu, achi booda ejjennoo haa bakkaan geenyuu hin ja'a. Tanaafuu.